Oduu gammachiisaa meenurraa caqasaa yeroon isiidhaati isin qabdu fageenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya. Simboo miidhagina uumaa jiituu bonaa gannaa deessulmaan korommii kan taate magaalaan Laaftoo walakkeessaa Sanbataa ispoorteessitootaa fi deeggartoota maarshal aartiitiin daran faayamtee oolti. Baga gammaddan amajjii 3 bara 2017 magaalaa Laaftoo mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti sagantaan eebba maarshal aartii marsaa 5ffaa sa'aatii 6 kaasee hanga sadarkaa bilaak beeltiitti qophaa'eera. Qopheessaan abbaa daanii lamaa Saaboon Boonsaa Ibiroo wiirtuu leenjii ispoortii Boonsaa TV Internaashinaal Teekwaandoo Kilab. Oduu gammachiisaa meenurraa caqasaa yeroon isiidhaati isin qabdu fageenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya. Jaalattoota maarshal aartii deeggartoota dirree ispoortii hawaasa magaalaa Laaftoo fi naannootti argamtan hundi keessan eebba guddicha maarshal aartii arma dura gaggeeffameen beekamne kan daawwatameen quufamne affeerraa seenaa qabeessa affeerraa gammachuu raafuun hin danda'amne dhufnaan ittiin gaabbine qophii akkaan miidhagaa soora qaamaa fi qalbii argaa jaatiin soorannu agarsiisa aartii sochii sarkasii spaaringii faayitingii roobooksii fi kiikbooksii sagantaa bashannansiisoo biroo dabalatee eebba maarshal aartii marsaa 5ffaa saqii keelloo hanga sadarkaa gurraachaatti sa'aatii 6 jalqabee magaalaa Laaftoo dirree mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti ni eebbisiisa. Leenjisaan abbaa daanii lamaa Saaboon Boonsaa Ibiroo wiirtuu leenjii ispoortii Boonsaa TV Internaashinaal Teekwaandoo Kilab. Oduu gammachiisaa meenurraa caqasaa yeroon isiidhaati isin qabdu fageenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya. Namoonni gameeyyiin fayyummaa isaaniitiif dhiphatan ispoortii jaallatu ispoortiidhaan fayyaa qaama isaanii eeggatu. Ispoortii wabii fayyaa ilma namaa calcala hariiroo hawaasummaa utubaa jabina qaamaa gaaddisa jaalalaa fi waloomaati. Ispoortiin nageenyaaf qabeenya misaa fi misooma. Ispoortiin guduunfaa wadaroo tokkummaa sona jaalala obbolummaa utubaa fi dagalee riqicha diinagdee iddoo haara galfii dirree bashannana madda giloobaalaayizeeshinii addunyaa tanaati eenyummaa gaarii boonsaa mallattoo dhaloota hardhaati. Maarree qaama ispoortiidhaan cimee dagaagee sammuu yaadama gaariidhaan gabba torachuudhaaf tokko jedhee leenjii ispoortii kan jalqabe giddugal leenjii ispoortii Boonsaa TV Internaashinaal Teekwaandoo Kilab gosa ispoortii umurii keessanii walgitu kanaan dura yeroo dheeraadhaaf ol adeemtota guddattoota dargaggoota ga'eessota daa'imman shamarran dabalatee naamusaan ga'umsaan dandeettii fi fakkeenyummaa gaariidhaan leenjisaatiin ture. Aduu sanbata xiqqaa amajjii 3 bara 2017 sa'aatii 6 eegalee eebba maarshal aartii marsaa 5ffaa hanga sadarkaa beeltii gurraachaatti magaalaa Laaftoo dirree mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti miira addaa fi gammachuutiin dabaalameen eebbisiisuudhaaf sagantaa eebbaatiif qophiin jala bultii keenyaa gosa birooti. Leenjisaan abbaa daanii lamaa Saaboon Boonsaa Ibiroo wiirtuu leenjii ispoortii Boonsaa TV Internaashinaal Teekwaandoo Kilab. Oduu gammachiisaa meenurraa caqasaa yeroon isiidhaati isin qabdu fageenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya. Dhaloota qaamaa fi xiinsammuu jabaatee ogummaa ispoortii gonfatee ofii cimee biyya cimsu. Dhaloota dandeettii ispoortiitiin faayamee maqaan isaa leellifamee sadarkaa biyyoolessaatti hanga idil addunyaatti beekamu. Namoota kaayoorraa maqanii amala gadheetiin injifataman. Kanneen araada adda addaatiin booji'amanii fayyaaf faayidaa dhaban jijjiiruudhaaf miira xiiqii addaatiin hojii gaarii boonsaa hojjechaa kan jiru. Giddugal leenjii ispoortii Boonsaa TV Internaashinaal Teekwaandoo Kilab. Leenjifamtoota maarshal aartii arma dura ji'oota dheeraa walitti fufiinsa qabaniif. Leenjii xiinsammuu ispoort saayikooloojii. Leenjii yaala jalqabaa faristee leenjii gorsa bu'uuraa beezik advaayis leenjii ogummaa internaashinaal teekwaandoo sadarkaa idil addunyaatti jaallatamaa ta'e naamusa bu'uuraatiin deeggaramee leenjisaatiin ture. Amajjii 3 bara 2017 aduu sanbata xiqqaa sa'aatii 6 jalqabee eebba marsaa 5ffaa hanga sadarkaa bilaak beeltiitti magaalaa Laaftoo mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti qophii akka miidhagaa ta'een kan eebbisiisu ta'uu isaa gammachuudhuma daangaa hin qabne faana isiniif ibsa. Leenjisaan abbaa daanii lamaa Saaboon Boonsaa Ibiroo wiirtuu leenjii ispoortii Boonsaa TV Internaashinaal Teekwaandoo Kilab. Oduu gammachiisaa meenurraa caqasaa yeroon isiidhaati isin qabdu fageenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya.
ilmi namaa nyaatee dhugee uffatee jiraachuun qofti isaaf gahaa miti. Dhaabaa fi dhaabbate jaafi qalbii namaa hawwatu. Fayyaa guutuu jajjabina qaamaa waa hundaa dandamatu horachuudhaaf gaheen ispoortiin qabu hedduu olaanaadha. Ispoortiin keessoo keessa keenyaa miira haaromsaatiin sileessee seeliiwwan qaamaa siseessee sammuu rafee dammaysa. Jirmaanni isaa keenyaa cimsuun jabina qaamaa amansiisaa nu gonfachiisa. Ispoortiin galaana humna guddinaati gaachana gaaddisa ulfinnaati kan isiniin jedhu. Giddugalli leenjii ispoortii Boonsaa TV International Taekwondo Club. Amajjii 3 bara 2017 aduu sanbata xiqqaa sa'aatii 6 jalqabee eebba marsaa 5ffaan sadarkaa Black Beltiitti magaalaa Laaftoo mana barumsaa sadarkaa 1ffaa keessatti qophii akka miidhagaa ta'een kan eebbisiisu ta'uu isaa gammachuudhuma daangaa hin qabne faana isiniif ibsa. Leenjisaan abbaa daanii lamaa Saaboon Boonsaa Ibro. Wiirtuu leenjii ispoortii Boonsaa TV International Taekwondo Club. Oduu gammachiisaa meenurraa caqasaa yeroon isiidhaati isin qabdu fageenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya guyyaa saftiidhaati kunoo eebbiteenya. Sammuu yaadaa fi yaaddoo jiruutiin xaxamtee cinqamte miira gammachuutiin boqochiisuudhaaf yeroo tokko iddoo ofii laatanii ispoortiidhaan bashannanuun barbaachisaadha. Aduu gaafa eebbaa jaalattoonni maarshal aartii deeggartoonni dirree ispoortii hundi keessan akka addeessa birraa akka biiftuu bariitti bareeddanii miidhagdanii siimboo guutuu fakkaatanii naatoo ijaa argattanii sagantaa bashannansiisoo soora qaamaa fi qalbii daawwachaa oolmaa dansaa guyyaa wisiisan wajjin dabarsa. Namoonni guyyaa kana tikeeta bitatanii sagantaa eebba ispoortii kanarratti argaman akaakuu ispoortii akkaataa ijaa fi qalbii namaa booji'uun qindaa'ee qophaa'ee daawwachaa agarsiisa eebbaa guyyaa kana dhiyaatuun bohaaranii bashannanaa oolu sagantaa akkas fakkaatu irratti argamuu isaaniitiif gammachuu addaa boqonnaa sammuu miira namummaatiin sonaa argatu.